Dhaqee warqii baaftee harka ofiitti kennite. Haajaan qaba jetti, anan dubbisuu dadhabe malee as keessa katabamee jira. Yaa Rabbi, ati quba qabda hajaasi. Yaa Rabbi, baasiif. Jirtu warri carraa hadda fira Qur'aanaa ta'uudhaan gahee guddaa argattan qofti mirga keessan gizee tokko ol baasaame. Takbiiraa bareedaa isaa, Allahu Akbar. Warri Qur'aana jaallataa jirtan, ilmaanii maatiidhaan milkaa'ina Nabiyyullaahi Ibraahim milkaa'e Rabbi sina milkeessu. Miizaniin sagantaa daawaatii dhaqnee waa wayiin dhageeyaa jamaa. Qur'aana gaafa Ramadaana halkan 27 eenyunni ni caalbaasiidhaan bitu jennaan, utuu 100,000, 200,000 jedhan, qaallichi tokko Ismaa'il jedhaan, "Qur'aanan jaalladha, 700,000nin bita" jedhe. Allahu Akbar! Rabbi nu haa milkeessu.